Ibsuu. Oh. Akkam jirta? Nagaa Abdiisaa. Baga nagaan gara Adaamaa dhufte. Baga nagaan na eedan isillee. Adaamaan akkam? Adaamaan bareeddu akka halaalaa jechaa turre. Jecha kan kee tokkootu nu ajaa'ibe. Ayyee. Jecha sanirraan si gaafachuu fedhe. Ayyee. Innis maal na beektaa? Ah. Miskiinni kun wal gahee qama'ee Eh. ciqilfatee waan naan fayyaadha jaa jette. Dubbiin sun haalaan nuu taate Eh. mee dubbii san irra deebi'iitii nuuf ji'iiti maal irratti akka jette illee nuu himime. Yeroo namni dalaguu qabutti, yeroo silaa namni yeroo tana itti fayyadamuu qabutti, yeroo qarraatti dhoynee gubnee beektee nuti gaafa sanitti. Akkasitti teenyee dhaloonni dhufu hundi kana jechaa ooluun sirrii miti, dogongora yookiin biyyi tun ciqiletti jettee jechuufin yaada kana yaadee egaa eegas booda nama beekta, miskiina malee hin deemu, gaardii malee hin deemu, miskiina jedhee lafa na darba. Ummata kanallee if yaadachiisee fiifillee if yaadadhe jechuudha. Waan san ifiifillee beekamtii guddaan ittiin harkadhee fudhatama guddaa nama hedduu naan mate jechuudha sababaa sanii. Kanarratti jechuu danda'ee asumaanuu miskiinni aartanillee yoo jiraattan dhiifaman isiniin jaa takutta kuttee mana muu jijjiiramne. Erga Adaamaa dhufte mudannoo akkamii si mudate? Erga Adaamaa dhufte. Maal fa'aa agarte mee wanni haareen ati biyya teenya keessa hin jirtu jettee ati yaadde ati agarte maali? Adaamaa keessa eegan dhufe miskiinuma ijaan hin argine, hin kijibu. Namni hundi wal qixa. Annamu hiyyeessan gadhe. Xiqqaa guddaan. Xiqqaa guddaa wooma qaba. Saniifuu sii taatee jirti jechuudha. Saniifuu naa taatee jirti, gaammaan miilaan deemu xiqqoo daaraa na godhe, makiinuma nan laalaa malee. Makiinaa sitti binna biroo. Abshir. So, Ayyee Abdiisaa. gaafa ati Adaamaa dura dhuftuun dhagahe si barbaaduu eegan. Silkii tanteetillee fudhadhee sirratti dabaluu eegallaan hayyee waluma agarraa jetteetuma na jalaa miliixee safaruma keessatti lulluuqqataa turte. Maaliif ni sodaatte moo? Maaliif waan sana? An beeytee amma dura dhufeetiin kutee ka manaa battiin dhufe. Gadi manaa gadi hin bahu maal amma amalaan qabaa beekadhoon. Amma duraan gibbii gabbee gibbii wallaale. Sii galee. As keessa jechuun magaalaa ana akka ganda keenyaatti miti, ganda keenya osoo bakka fadhe dhaqee qamaa bulellee halkan sa'a 9tti sunumaan dhufe. As guyyumaa dii kana akkana gabbaanan ol deebi'uun hin jirtu amalaan qaba. Maaliif sodaatte? Ani hin beeku gan bakkaan budhu amma nama hin beeku beeka asitti ammallee raamanni hin jiru. Namni raamata. An maaliin shakkani beektaa? An biyya nuti biyya kana keessa dhalachuu namaatu harka keessaa qabaa, dubbiin tun shiraa jechaa turte miti. An dubbii san sodaa jecha gizee Adaamaa dhufte warri Adaamaa kun baalageedha na hidhuun ooluu jettee nu dheessaa turtee na fakkaate akka kiyyatti. Ila ammas Itoophiyaan komachaa turee miti. Hiyyeessaan tuqaa turee miti. Nam hiyyeessuu as keessa jiraatu danda'e naa dhumattee qabadhu. Ani sanuu dilii tiyya beeku, dongoraan qabrii tiyya qotulleen hin jiru ifiin beeka. Guddina dilii ta'e. Naa tana tanaafuu rakkatu jiru gisee asiin na dhufan. Wabcoon akkanaatu midhaan hin hurreessituu jeetin gibbii gabba'uu didee dhiifama ammaaf beeku. Taate. Kanaafuu dubbiin tantee nu taatee jira. Anillee akkasuma taatanii Ayyi jirta. ayyi ayyi. Kadiir martuuti ilaaluun hin silaala, ijji tun ta Kadiirii qabadhu. Jaalalaati. Arra eessaa asii wal geessan isinoo? Makiinaa jaalalaati isin nu buuse. Eshi meegaa daawwattoota keenya, ijoolleen tun lachuu dinqisiifattoota Kadiir Martuuti. Riyaadoo ammoo live irratti isaa sagalee Kadiir Martuu takkaan haasa'uun dhaga'e. Mee boo sagalee san irra naa deebi. Sagalee Kadiir Martuu. Haasamu. Haasamu. Haasaa isaa san na haasa'i mee. Agartee ijoollee ilmaan Oromoo isin hundinuu jaalala isin naa qabdan hoggan laalu malee ni beektanii ulfina kabajaa guddoon na dhagama. Jaalalli nan isinii qabu ammoo awwaan hin jee isinii ibsuun beeku jechuun kiyya isinuu ni beektan jechuuf kiyya miti. Ani Oromoo tanaa sanii jee addan maratu. Hoggan jaaladhu uumamuman jaaladha boo. Lawwa saalan boo. Awwa Jaalala. Ni jaalanna boo. Wallaahi numa dandeessa. Bakka Kadiir Martuu sittiin obsaa. Si ta'ee jiraami? Si ta'ee jira, as keessa na jiraami boo. Hidda qaamaa keessa si jiraami? Asii akkasumaan warreen hordoftoota Kadiir. Hundaafuu anilleen Kadiir Martuu hedduudhaan jaaladha. Keessaafuu isin biyya keessa jirtanii Na jaaladhu. hedduun isin jaaladha isin lamaan. Ati qoosaa tante haalaan hin fedhaan. Anilleen gartee jaalalti Kadiir Martoonnee na miite riyaadumattiin obsa maaliin godhare. Najisa irraan fagaanne tokko hojjumaan salaataa.